Nabiyyallah Yuusuf alayhi salaam. Nabi Yuusuf ganda baadiyyaa re'ee tiiffatu. Ka miila qullaa deemu ganda baadiyyaa keessa dhalate. Rabbiin dandeettii isaatiin ganda san keessaa baasee ganda moototaa, ganda kabajaa qabu, ganda ulfinaatti isa galche. Bakka waarraa baratanitti isa galche. Hin taniso. Wani Rabbiin magaalaa tana isin fide handhura biyya tanaa jirta. Bakka diinaggeen biyya tanaa jirtu. Bakka galaanni diinaggee jiru. Bakka hooggansi biyya tanaa jiru. Bakka gosti diinaggeetii fi gosti dalagaa garumaa feeteenu gosti dalagaa baay'ee jirtu jirtan. Akka Nabiyyallaa Yuusuf bakka jirtan bareechuudhaan hiree argattanii fayyadamuudhaan hireen bakka tana jirtu maali barbaaddachuudhaan itti deemutu isin irra. Nabi Yuusuf bareedina ifii qabu cina dabalatee jira. Wanni akkaan Masri keessatti yeroo san fudhatama argateen hojii itti kennamte irra jabaa ta'uun. Hojii hireen jirre hunda barbaaduudhaan hojii adda addaa uumee milkeessuudhaan. Wanni isa bareeche akkuma Rabbi gubbaa bareeche, wanni daranuu qalbii hawaasaa keessatti isa bareeche, qalbii ummata Masrii keessatti akka inni bareedu isa taasise maali jennaan, hojii cimina hojii inni qabu, milkeessinsa hojii inni milkeessu. Hanga maaluma namni akkanaa jettee haati mana inni galuullee badiidhaaf itti hajamtu takkatti uuma akkanaa nagarreettee irraa maraatu takkatti. Nama hojii bareeche, dargaggeessa keenya nama haalaan hojii bareeche, nama fuuldura deemu, nama karoorfate, nama yoo jaallatu jaalatte isiillee jechuudha. Haa ta'u garuu gufuu isa mudachuu deemtu irraa takka dargaggeessa akkamii ilaale Nabi Yusuf? Hojiin jabaa, naamusaanis jabaa ta'e. Dargaggeessa dalagaa takka nama hojii eegalee waa nama jala hatee deemu hin tahin. Dargaggeessa kaayina hin tahin. Dargaggeessa amanamaa. Nabi Yusuf alayhi salaam baalagummaa abadan hin qeebalu. Osoo dargaggeessa ta'ee jiru, osoo gabra ta'ee jiru, gabroonni hireen biraa hiree kana argatanii dhiisan zamana san keessatti. Hiree biraan qaban fuudhuu hin danda'a. Waan adda addaatiin jira. Sadarkaa sanirra osoo jiru, osoo dargaggummaan isaa jabduu ta'ee jiru, abadan eenyummaa kiyya gurguru jedhee diriiru. Dargaggeessa bakka hin fakkaanne dhaabbatu. Dargaggeessa boolaa isa hin fakkaanne dura dhaabbatu hin ta'in. Dargaggeessa naamusni isaa isa bira jabaa ta'e. Boodarra Nabi Yusuf alayhi salaam wayita warri Masri dila xaa'otaa sana, dila muka qoratanii san gabbaru, biyya dila akkasii cuuphamte san keessatti konyanya amantii isaa irratti, abbaan isaa nabiyyii ture, ni beeka waa hunda. Inninis Rabbiin nabiyyii godhee hanga isa ergatutti diin isaa sanirra konyanyatee wanni takka akkanatti isa raafne hunda isaanii shakkii keessatti uume, akka diin san jibban taasise. Dhumarratti biyya san gara tooyidaa jijjiire, mootii biyya san illee gara tooyidaa jijjiire. Dargaggeessa qilleensi karayyuu raasu, dargaggeessa akkan taane ta'u, obboleessa akkanan ta'e, dargaggeessa haa'ina ka namni hundi isa naman, ka waan fuudhan deebise, ka dubartii takka hojii garboon amanan, dargaggeessa akkanaan ta'e. Dargaggeessa jabaa akka Nabi Yuusuf kana ta'etu. Nabi Yuusuf amaanaa inni qabu laalanii mana hidhaarraahis bahee boodarra mootii biyya san bulchu, ka keessummaa ifeefuu biyya san jiru, gabrummaan dhaqee mootummaa biyya sanii bulche duba. Ilaa sadarkaa sanitti gabrummaan seenee, isin takkaa gabrummaanuu bakka seentanii qabdan duba bilisa. Gabrummaan seenee ilaa biyya san bulchuutti itti deeme duba. Dargaggeessa akkanaa barbaanna. Ka alaammatu, ka karaa alaammate san deemu, ka karoorsu, ka gara karoorse san deemu, ka namni waan itti kanne irratti amanu. Dargaggeessa akkanaa akka taatan isin irraa abdanna dufa. Mee dhaggeeffadhu dargaggeessa Islaamaa. Abuu Bakr al-Miski jedhanii dargaggeessa cimaa tokko biyya Islaamaa takka keessatti dargaggeessa ajaa'ibaa kitaaba tokko irra barreessan duba. Dargaggeessi Abuu Bakr al-Miski jedhaniin kun Abubakri akka miskiitti urgaahu jaaniin. Gizee akkana bira kutte ka shittoon facaafatin akka nama shittoo facaafatee shittoon irraa urgeessi dargaggeessa. Arraas kalees guyyuu shittoo irraa urgaawatu. Maali jedhanii iccitii tana gaafata. Mee nuu himi maali shittoon sirraa urgaawaa ooltu? Tana man dabbarre takka ajaa'ibaa sirraa urgooytu tun maali jennaan rabbii kiyyaan naa godhe jee. Akkamiin rabbiin shittoo sii godhe jennaan gaaf tokko osoon karaa deemuu gibbii mana tokko dura gizeen dabra. Intalti takka yaa obboleessa kiyya koo waan agargaarii waan takka fuudhii bakka takka naa kaayi namaan dhabeehi hinaan jette. Meeshaa ba'aa takka waan ulfaatu takka fuudhii bakka takka na hojii kaayi namaan dhabee naan jette. Keetiin mana san seene ulaa gibbii cuftee hoggaan mana ol seenu obboleessa. Ani amata meeqa dhiiraa hojii waliin argine dhiiraan barbaadee si yaame na hojii raftaa saniifiin si yaammadhe malee ba'aan hin jirtu naan jette. Jennaan arrabbii kiyyaan sodaadha si hojii rafuu dhiifama naa godhi jeetiin gizee nan ja'uun haya egaa waa lama keessaa takka filadhu. U'u jedheetiin sitti iyya. Yoon sitti iyye gandi hundi ni dhufa. Siin mana na dhufe manni kun mana kiyya ta'uu beekani. Siin mana na dhufe mana na seene. Gandi hundi si cafaqanit hattuu taate mana kana keessa cafaqamte hanga lubbuu si ajjeesanis sin dhiisanii jennaan. Dubbiin jabaatte. Akkam godha? Rakkate. Maal haa ta'u? Yoo iyyite ganda guutuutti dirmatee asii salphata. Yoo use badii raawwachuu fadhu. Badii raawwachuu jibbeetii miti. Abadan naamusni kiyyan tuqamuun. Abadan waan rabbiin hin jaalanne hin dalagu. Osuma akka ibiddaatti jaalaltiinis ittuma jirtu. Fedhii waan kanaatis waan dargaggeessi qabu numa qabu. Osuma intalti tunis nama hundarra bareeddu garuu dide. Boodarra rakkate. Haya obboleettii tiyya waan ati naan jette niin godha. Garuu waan tokko naaf hayyami jedhe. Mana fincaanii seeneetiin baha. Bishaan naa kanni jennaan bishaan kanniteef. Seeni bakka bishaan mana fincaanii seenuu rakkoon qabu. Mana fincaanii seenee sagaraa harka isaa irratti sagaraa bahee dirruma tanarra lafa bahee kalafa jiru kana hunda fuula dibate. Qaamaas dibate. Huccuu isaa tanaas dibate. Fiddibe sagaraa keessa jirullee harka gallaatee fuudhee fiddibe. Gizee as garagalu namtichi ka ajaan gizee chii as bahee irraa ajoytu ka fuulli isaa hundi tortora kanumatti as bahe. Rifatte namtitti ish bayi bayi manuma kanarraa uff nyaanqa bayi narraa jettee ceetee ulaarraa bantee bayi bayi ka'ee bahee kute. Ka ajaa'u kun magaalaa tana keessa ka tortore kun fiigaa mana gale. Wayita mana galu qaama dhiqate. Shaawara isaa furate. Huccuu mana keessatti hafte jijjiirrate. Guyyaa kanarraa kaasee foolee mucaa kanaa rabbiin gara shittoo jijjiire hurkaa isarraa boollee. Subhaanallah. Dargaggeessa rabbii isaa sodaatu. Kara bahuun dhabe. Rabbiin kara bahuun mala godhaaf duuba. Naamusni dargaggeessa islaamaa dargaggeessa islaamaa nama akkanuma bakka harkatti akkan taane ta'u. Eenyummaa fi gurguraa deemuu miti. Sammuun isaa qushaasha yaadduu miti. Sammuun isaa guddina. Sammuun isaas aktiiva taatee bakka gurguddoo kan yaaddu jechuudha. Akkuma addunyaattuu namni gurguddaan addunyaarra galtan kun nama zinaarraa fagoodhaati. Dargaggeessi keenya kan waan qushaasha yaaduu irraa fagaatee biyya tan akkamitti sammuun isaa waan gurguddoo san yaadu ta'utu irra jiraata. Sammuun gad deebitee qushaasha yaaddu, badii yaaddu, dilee yaaddu, dilii yaaddu qollofamtuudha. Abadan bakka guddoo ga'uu hin dandeessu. Wanni har'a addunyaa irra deemu jiru akka feete ta'eetuma numa beekame akka feete qushaasha ta'e beekame. Wanni jaantoon dargaggeessa keenya. Kana bira yoo kuttan malee bakka ga'uu hin dandeessan qeeyira kana baha isiniin jechuun barbaada. Dilli manneen as ijaarree kun gara fooqii jijjiiramuuf isin eeggata. Dirri masginni isin argitan kun gara fooqii jijjiiramuuf isin eeggata. Maallaqa ami sammuu teessan fadhatu. Maallaqa sammuu teessaniif fida. Cimina keessaniif fida. Yaada keessaniif fida isiniin jechuun fadha. أقول قولي هذا أستغفر الله. الحمد لله حمدا يليق بجلاله والصلاة والسلام على رسوله وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه وبعد. Dargaggoota keenya. Dargaggeessi utubaa biyyaati. Dargaggeessi lafee duudaa hawaasa tokkooti. Hawaasni dargaggeessaan kufe kufee daaraa ta'e. Hawaasni dargaggeessisa akkami hawaasa keenya walitti qabna? Akkami shamarran keenya walitti qabna? Akkami masgiida keenya guddifna? Akkami diin kanaan fuuldura deemna? Akkami masgiida bareedaa ijaaran? Dargaggeessi diin isaa guddisuun isa yaachisu. Dargaggeessi diinagdee isaa guddisuun isa yaachisu. Dargaggeessi manguddoo isa duuba jirtuuf rahmata godhuun isa yaachisu. Dargaggeessi dadhabaan gandaa isa yaachisu. Dargaggeessi yataamaan isa yaachisu. Dargaggeessi hawaasummaan isa yaachisu irra caalaa dargaggeessaati. Dargaggeessa saniin biyyi lafaa kaati. Dargaggeessa saniin hawaasni ol ka'a. Gaafa dargaggeessi kufe, namni ilmoon kufe kufee daaraa ta'a akkuma jaan, hawaasni gandi tokko kadhaloota lafaa ol ka'uun kufe kufee beekaa dura. Kanaaf yaa dargaggeessa keenya, waa hedduu si afata. Karaan kee dheeraan if jaari, barnootaan, diinagdeedhaan, diiniin nama qaalii hawaasni kun qabu naa ta'itu wanni si kadhadhutu. Yaa dargaggeessa keenya. Kanaa siin jechuu fedhatu. Dargaggeessa. Hulaa Rabbiin hin jaalanne gubbaa dhaabbachaa oolu. Bakka hin taane dhaabbachaa oolu na duraan ta'e hin dubu. Akka hin taane ta'u na duraan ta'e hin dubu. Wallaahi siin jaa. Wallaahi natti tola. Sii makiinaa bareedduu qabatee deema harka si arkuun. Guddina yaaddee. Sii mana bareedaa keessa galu arkuun natti tola. Sii masgiida bareedaa keessa salaatu si arkuun natti tola. Ifin sun hundallee yoo dhabte, sii guddina yaadu, sii kam taana jiru, sii hawaasaaf yaadu si arkuutu natti tola. Irra hedduun ambiyoonni wanni ambiyaa Rabbi itti ta'aniif Quraana keessa banii ilaale, ummati ummata kiyya jechuu isaanii dhaga'amatu. Nama ummata kiyya jechuun isaanii dhaga'amu irraa naa ta'e jechuun fara. Nama hawaasni kun irkoo godhatuutu naa ta'e siin jechuun fara, yaa dargaggeessa keenya. Kanaaf meeqa hojii kaanee haa tattaafannu, bakka ga'uu qabnu hunda ni geenya isiniin jechuun fadhatu. Mucaa tokkootu mana barnootaa tokkootu miila dargaggeessa islaamaa dhugaa dargaggeessa islaamaa taate bakka feete jiraattu. Laal, mana barnootaa tokkootu rihlaa jedhanii ijoollee baadiyyaa daawwachiisuudhaaf, mukaa fi citaa baadiyyaa kana maqaa barsiisuuf imala guyyaa tokko mana barnootaa atoobisa guutanii deeman. Baadiyyaa keessa geessanii citaa, sanbaleeta, mukkeen kana keessa geessanii mukkeen nyaatamuu fi kana kana barsiisaa oolan. Bishaan yaa'uu kana kana barsiisaa oolan manni barnootaa kun. Kana micoon takka, micoon dubraa takkaan bareeddu isaan keessa, osuma citaa laaltu, osuma muka laaltu, gaara kana keessa deemtee mukkeenis guurrattu, ililliilee babbareedduu gaara keessa jirtu kana guurrattu, osuma guurrattu fagaatte ijoolleerra. Ijoolleen duuba atoobisa dachaatee kutte. Gisee as deebitu ciceeti, as ceeti, dhabde. Kaatee miilaan ceeti ceeti, miskiintittiin bakka geessu dhabde. Osuma isiin miilaan fiidu namni isii yaadate hin jiru, makriibni itti gahe. Afaan makriibaa kana osuma ceetu goojjoo takka garte. Bosona keessa. Goojjoo takka ta namni karkarroo fi bineensa kana ooyiruu irraa eeggatuudhaaf godhate garte. Wallee nama as jiraa jettee, bineensummaan na nyaatinii sodaa biraa keessa jirti. Nama as jiraattee giseetti gortu mucaa dargaggeessa bareedaa ajaa'ibaa tokko jira. Mucaa dargaggeessaa kana akkuma akkana gartee rifattee dhaabbatte. Obbolii, kottu. Mucoon bareedinni sii waan biraa fakkaatti, ijoollee magaalaa tana. Kottu jee, maal akkana na dhiisanii kutanii jettee himteef. Amma yoo nifiin siin qajeelcha jees, biyyi fagoo dhugaadha. Bakka tanarraa hedduu namarraa fagoo jirta. Yoon as na bira bulisiin je'ees, ati dhalaadha, akkam taana naa himii jedhe. Ani hin beeku gaa obboleessa kiyya, bineensaan na nyaata. Akkaan ta'u hin beeku jettee firraa isuma kana bira teesse. Halkan ibidda kana shidateet waan akka siree xiqqoo takka jaarratee gojjoo keessa qaba. Ibidda kana doddotii fi muka gubba guuree shidatee shidatee asuma ashiita fa'aa addatee asuma bulanne bineensa eega. Micoo tana fidee siree tanarra ol bahii rafi jeeni jedhe. Micoon sireerra ol baate. Isiinis maal raftii mita biraa keessa jirti, inninis bakka taa'ee ibidduma kana walitti tuttuqeetuma asuma taa'a. Halkan kana osoo hin taa'u micoo akkana bareeddu tana bira akkamittiin biratti ol bee, akkamittiin bira rafne, akkamittiin dhiisaan na dhaga'ame. Fedhii qaama kiyya kana keessaa na dhaga'amtuu fi micuu tana ol ka'ee qabuuf na dhaga'amtu if qabuu dadhabee dadhabeetiin gizee rabbii kiyya yaadadhees dubbiin na jabaattee firraa ibidda kana fuudhee quba kiyya quba cammee kana qabe jedhe. Laalummaan fedhii na dhaga'amtu sana akkanarraa dhaabdu ibidda jahannam sanis akkaan yaadadhuufiin quba kanattiif qabe jedhe. Innaa laalaa waan sanirraa if qabuu na dhaga'amturraa ibiddi na gubu jiru kun natti hin dhaga'amu. Osoon gubuutiin quba kana shanan ofirra fixe jedhe. Micciyoon siree gubbaa teessu ni boochi jedhe. Maaliif? Yaa warra jinnii biraan dhufee dhiiroo. Maraataadhaa kataa'eef gubu kun. Osoon ja'uutiin quba kana hunda ofirra fixe jedhe. Hoggaan quba kiyya shananuu fixu. Halkan na baree micoo kai baree deem juhnu asiin deem jeeni firraa qajeelcha jedhe.